biiluu nama akkamiiti? Mee waa'ee isaanitti? Dhugaa dubbachuu fi hiriyaan biluu baay'ee nama gaariidha. Isheenis baay'ee jaallattee ni jirti. Kanaafuu abdii kutadhuu naan jecha jirta jechuudha. Boonaan dhufe. Boonaan jedha. Akka. Si baruu kootiif baay'een gammade siinaan. Ani illee baay'ee gammadeera. Maal jedheen Jefraa olii ilaalan? Kana booda waan mana keessan dhufu natti fakkaatu. Maaliif jettaa kennu? Firaa'ol sanoo akkan sobeen irratti baree jira bara. Timmoome. Waama xixiqqoo fuutee gaaraan geessisiinati. Dubbiin ulfeessinsiifan. Firaa'ol taanaan waan ani itti mu'amana. Itti meeraa amaneera wanta jiru. Ishinaaf. Isheen guyyaatti 10 bilbilti. Isa deebitee yaalti. Harmeen haa bilbilaa. Hello ma. Maalo kiitoodhaaf laatteettaa qoricha ishee? Tole. Nagaatti. Kiitoo na jalaa dhukkubee. Intala kee moo? Intala kee naan hin jedhin. Nuti hawaasa oomishu keessaa kan baane jijjiirama guddaafis kan onnanne. Kaleessara dhaabbannee egeree keenya kan aggaamne boruu keenya dhugoomsuudhaaf har'a tattaaffachuu irratti kan argamu. Fiixee milkaa'ina keenyaa ga'uudhaafis boqonnaa kan hin beekne. Jaalalaan walii yaannee waliin cimnee kan dhaabbanne qonnaan bulaa keenyaaf utubaa dinagdee ta'uudhaan daandii milkaa'ina irra deemnee kunoo jabaannee har'a geenye. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Dhaabbileen ta'u namoonni dhuunfaa meeshaalee elektirooniksii barbaadan bakkuma jirtan jiraattanii heloo jettanii yoon ajajjan bakka isin jirtanitti isiniif qaqqabsiifna. Teessoon keenya magaalaa Finfinnee Booleetti kan argamu Gamoo Oromiyaa darbii tokkoffaarraa lakkoofsi bilbilaa 0911 430007 yookaan 0988 60 irratti bilbiluun akkasumas Feesbuukii fi Telegiraamii keenyaan nu argachuu dandeessu. Odaa Electronics. Amma kan baay'ee na jarjarsaa jiru waraqaa kana Firaa'olitti kennee waan manni ta'u arguun baay'ee jarjaree jira. Kanaaf sanbata dhufu siifaniif miilaalaatti dhugaa jiru hundumaa itti himuudhaaf murteessee jira. Anillee akkasuma. Garuu immoo Firaa'ol akka abbaa isaatiif miti. Atu na ofii jalqabdee moo? Jechumaafan jedhe. Nillee sirriidhaa daadu. Anis Firaa'ol irratti waan hamaa gaafa yaadus gaafa godhus argeen beeku. Garuu immoo yeroo hundumaa ejjennoo abbaa isaatiin deeggara. Waan abbaan isaa gochaa ture hundumaa guyyaa tokko isaa mormu argeen beeku. Kanaaf anaaf lamaan isaanii tokko. Kanas ta'ee sanas ta'ee wanti isaaf hafu tokko illee hin jiru. Waama fedheefuu ati of eeggannoo guddaas barbaachisa. Haa ta'u malee siinaan itti himte? Eeyyee itti meera. Duras barsiitti meeraa daadu. Siinan garaanatti jabaatu hin qabu siin jedheera. Amma waa hundumaayyuu dhiisee guutummaa guutuutti dhiifa manaa godhee jira naan jechaa jirta? Eeyyeen sirriitti malee. Baay'ee namatti tola. Baay'ee. Dhugaa moo? Waa'ee miilaalaa yaaddeetta? Wanti beeku yoo jiraate akka miilaalaa jaalladhuuf ishee dhabuun barbaannedha. Garuu immoo eenyummaa koo dhugaa jiru bartee ilma eenyu akkan ta'e murteessitu. Dhiifama akkanaaf gootummoo shakkiin qabu. Abdiin godha.
Garuu sana booda maaltu mammoo akka danda'u yaaddeetta? Wanti barbaade uumamuu danda'a. Ani garuu dhugaa jiru dubbadheetan bakka itti dhiyee buluun filadha. Haa ta'u. Amma gochuun nan. Kanumaaf ni su'aame. Ana garuu kan na hawwisiisaa yeroo siif mana guddaa bitee makiinaa mataa keetii sii bitee akka barbaadde gammaddee baatee galtee nagaadhaan qabbaneeffattee jiraachuu kee arguutu na hawwisiisaa jiraadha. Kennu ko wanta amma jette hundumti isaayyuu akkati gootu abdiin qaba. Sana dura garuu wanna jalqabde karoora keenya kana galmaan amma gaattutti of hin dagatin. Tole inni kaan ni qaqqabaan. Yaada tokko. Sa'aatiinis deemeera ka'een deemame. Waalleen jirti mana ol galtee? Lakki. Atis xiqqoo boqodha. Baataman turtaa mana. Hanti qosheen turte. Har'a mataa gosa dhukkubaa jira maaliif ta'e hin beeku. Yaada tokko. Jedha. Xiqqoo boqodha. Magaarii raamee hin barbaadu. Kitoko. Kamu Mana jechaa jirta? Fakkiin kaasaa. Fakkii kaasaarta? Anaaf na kaasta? Eenyutu mos argisiisee keetu? Babbaa koo. Babbaa koo? Keetu yeroo meeqan sitti moo abbaa koo jettee waamisiin hin jenneen? Yooti babbaa koo jettee sin eekamu. Ata malee siinaanii hin beektu. Har'a akkasiin jedhee borumoo deebiisee arrabsa. Kanaafuu irra deebitee abbaa koo hin jedhin. Tole? Tole. Sifu ko? Oko. Bareeddu ko. Oko. Yaadatta garuu nama meeqarra buufadheen kan nama meeqarra lolaan nama cimaa waan taateef naan bifattee beektamne. Nama baay'ee tokko koo keessaa si baafachuuf yaalli godhee ture. Ati garuu cimaa waan taate. Kanaaf ana ofitti kan koo si godhadhe. Kun akka amma ofitti hin boon ture mucaa bareedduu akkanaan ol fadhetti. Sirriitti malee. Ani garuu maaluma kee jaaladheeni kana siin filadhe. Sitti nafne. Moonet. Dhufte? Kam ooltan? Nagaa oolte? Nagumaa? Nagaa. Maal godhi jettaani? Abbaa isheetu qayyabadhu fakkiis kaasii. Yoo feetes abbaa koo jedhiiti na waamii jedheen. Ati maaliif garaan bal'attu? Amala siinaan hin beektani arme? Intala koo nan beeka. Da'ee akkamiin awwallaala? Amala kees beeka. Amala nama hundumaayyuu nan beeka. Harme. Siinaan amala isaa sirrii gootanii beektu. Har'a akkas naan jedhettiin jedhee borumoo deebisee ishee mala laamu. Amma inni abbaa koo naan jedhee dheera. Ati immoo kan yaaduu qabdu maal akka ta'e beektaa? Sammuu daa'imaatii fi yaaduu sirra jiraata. Mee kottaa waan hundumaatiif iyyuu waa nyaattuuti. Amma jaarsummaa ergitee dhiiste. Obboleettii koo fadaadaa koo waliin wal baruu qabda. Tole bareeddu kaa ta'u. Tole yoomaa ta'u. Torbeen kun darbee kan itti aanu haa ta'u. Ela Roobi. Oko. Waadaa galteetti akka hin daganne. Haa ta'u bareeddu ko. Ji'a dhuftu kana murteessinee jaarsa erga. Achiin ol fuun. Itti si jaalladhu. Qophaa keenya gahoomitti jiraannaa moo ol fuunee wajjin haa jiraannu? Dhugaa keetti bareeddu ko. Yeroo gabaabaattan kan kosii qabadha. Baay'een si jaalladha. Kanani?
Maal hin deemtu? Nan deema si barbaadeen. Maalidha? Maal sitti qanani? Har'a jaalalan beeluudhaaf qabu itti himuu barbaadeen. Ati immoo akkana gargaartu fin. Itti maddu kaa. Garuu tolee wanti sin jettu natti fakkaatu. Maaliif muddamteeti yeroo isaa ammetti yaadda? Maal seeti? Ani jaalala ishiitiin akkan qabe baay'ee tureera. Kana caalaa moo miidhamuu hin barbaadu. Har'atti mee obbaafachuu waan an barbaadeef. Atis immoo waan kana gargaartu fin. Rakkoon qabu yaali hundumaafuu. Isaanis godatti na eegaa jira waan ta'eef deemuun qaba. Kan biraa immoo akkasii walii waan akkasii haasee beekuun qabe waan biraa yaadanii. Hundumaafuu hin sodaatin itti maddu tolee. Yookiin immoo ni duuba kottutu itti maddu hin sodaatin. Galatoo. Maalan jedhaan kan inni fe'aa dhalatu har'amaa murteessee itti himuu qaba. Commitment jedha. Qanani maal taatis eegaa ture. Isin tursiisee miti? Baay'ee. Ani iyyuu beellama wayiin qabaaman yaadadhe adeemnu. Adeemnu. Hello, Belu. Hello, Belu. Hello, Bona. Nagaadha. Maal nagaa miti kan sa'aatii kana bilbilti. Dhiifama yeroo kanaan bilbiluun irra hin turreeyyu. Omaa rakkoon qabu. Dhiifama bilisee. Ati jireenya mataa keetii eegaltee jirta. Isa nan beeka. Garuu wanta sitti himuun qaba. Maalinni Bona natti himi? Tariitii yeroo barataa turreetti. Wanta nama sitti himuuf jedhu kan oduu sitti himee jiraadhe ta'e. Wanti amma ta'aa jiru kun hundi ni jijjiirama ture. Naan dhibbisiin natti himi malee? Bilu, baay'een si jaaladha. Okay. Jireenya kam reemooni? Jireenyi gaariidha waaqayyoof haa galatu. Si bira akkam? Ana bira bareeda galata rabbii. Shaayii? Ana makkaataa kan gurraacha. Hojiin akkam? Hojiin bareeda galata rabbii. Si biraw? Na biraas gaariidha galata rabbii. Wayyaa amma hojjetan malee hin ta'u. Kan jechuun dirqama bara. Tattaafachuun barbaachisaadha. Akkami garuu jireenyi mana keessatti?
Amma foon tuntu gaarii dhaga. Namtu duudan saadhami. Guyyaan itti si argirraa eegalee guyyaan osoo itti si yaadin oolee bule hin jiru. Baay'een gadda buuna. Kana dhaga'uuf umurii koo guutuun eegaa ture. Amma garuu maa gochuu hin danda'u. Si wajjin ta'uu baadhus waan keessa koo jiru sitti mi'aa obbaafadhu jedheen. Har'as borus amma lubbuun jirutti sin jaaladha Biiluu. Sitti tolee jira ammoo. Dhugaa hoo? Gas fakkaata? Dhugaa baay'ee sirraa bareedee jira. Jaallatama. Tole, galatoom. Mee amma maal murteessite? Boruutti muudhaaf moo? Eeyyeen. Garuu amma makkan dhiphadhe nan gaafatin. Baay'ee na dhiphisee jira. Anuu baay'ee na dhiphiseera. Baay'ee. Kan sedhu hirriba waan jedhamu karaa koo hin baane. Akkasittiin ta'a bula. Mee ilaalaan akkan sobeen yommuu bartu. Maal akka isheen naan jettu tilmaamuun na rakkisu. Uumaa miti. Waan hundumtuun sirra ta'e yeroo isaatti. Anaan siifan baay'ee na dhiphiste. Taa'umsaaf dhaabannaa na dhowwatte. Hin yaadin. Borbooddee wanti hundumtuun sirra ta'a. Maanni bakki adii kana keessa teessu. Mata dhirsa keessatti nu argee maaltu uumamu? Siinaan maaloo dhirsan jedhimee kudhan. Mee ilaala. Namni wajjin mana tokko keessa jiraachaa jirtu kun dhirsa keetii waa akkaatamoo akka dhirsa qabdu. Siinaan oolee bulee maa haaraa sitti taasiini. Yeroo gabaabduu qofa na obsi. Irra deddeebitee natti dubbachaa miirri balleessummaa kan itti dhaga'amu godhi. Bilu, maali maal taate? Maal taate? Waan gadditee fakkaata bara. Lakki xiqqoo muka hin caaltu. Nyaata siif hojjedhu? Lakkoomaan barbaadu. Maarree? Si dhukkubee moo? Maal taate? Caaltu. Ni yaadatta miti mucaa yeroon barattuu ture sana. Boonaa jedhee sitti haasa'e. Boonaa? Eeyyee. Maal ta'e ree? Dhufee as jira. Biyya alaatii moo? Maarree? Ani immoo amma siinaan wajjin gammachuun qaba. Osoo argite akkatti garaas nyaatu. Jetteera. Mee ta'u. Maalumaafuu waa'ee koo dhumarratti itti himta miti? Eeyyeen. Akkas jedheen jira. Ati garuu dhufu naan jettee? Wayyaa.
ofuma dhufee dubbii uwwisuu koorra waan hundumtuu eega tasgabbaa'een booda dhufu kooyya. Tolee egaa erga jettee haa ta'u silas maalan godha. Homaa miti hin dhiphatiin ati. Waan hundumtuun sirrata. Wanti hundumaan sirreessaan. Dhugaa dubbachuuf mee ilaala siinsi amanuun baay'ina rakkisa. Akkamitti akkan si amanu iyyuu naaf hin galu. Akkamitti akkas naan jettaa siinan? Ansiif jecha waan meeqa ta'an jira miti? Argaa jirta miti? Mee ilaala gaaraantiin koo maali? Dhuguman jedha akkamittan si amana siif? Kanaan duras hiriyaa koo qananiitu gargar nu baase. Biluu yaada akkasii sammuu kee keessaa baasi. Sinaanis akkasin dhageenya. Saan irratti immoo bar Waaqayyo kennaa gaarii siif kenne. Boonaan akka inni uumaa ayyaanneef jedheen dheengadda Sinaan wajjin wal barsiiseen ture. Biluu akkasuma waan hin taane yaaddee sammuu keetitti ba'aa nuumi. Bar ilmi namaa carraa jiraata. Sana irratti immoo sababa keetii wanti ta'e tokko hin jiru. Garuu deebi'een deema gaafa naan jedhu baay'ee garaa koo na nyaatee caaltu. Garuu deebi'een deema gaafa naan jedhu baay'ee garaa koo na nyaatee caaltu. Lakki akkasumaan hin cinqamin. Kan Rabbi jedhe qofatu ta'e. Tole amma buna sii daffisee tanani hin dhugda. Tasgabbaa yaada koo. Tole na yaala. Sina ansila har'a akka wal arginu kanan barbaade misiraachoo sitti muuf ture. Anaafit gaafuma wal bira geenyu garuu waan walitti nu naqu wayii jira beektaa kana garuu. Gaafuma na argitu mormii jalqabda. Mee misiraachoo maal natti mu barbaacha? Sina ulfaa'een jira. Sifan! Ati yeroo hundumaa teessee gadoo hin jedhiin. Atu yeroo hundumaa hin aariin of hin jeeqiin. Maaloodha aariin nama hin jeeqiin maaloodha? Kan eenyutu ofitti fidame? Tu akka kee taa'anii yaada namaa kennu ta'e akkam namatti tola sila. Of hin jeeqiin. Hin yaaddu ati halkan guutuu akkasitti haasa'aa bulte. Amma immoo as teessee maasheen kuni.